Exactly. shaadaa jechaa jiru wanta ta'eef shaadaa fudhadhaati itti deebi'aa shaadaa jechaaru jala. Yaa Eenyu rakkoos tokko barreessa. Asumaatis ni qabatta obsi osuma beektuun qabsiisaa rakkoon qabu sumayyaa no obsi rakkoon obsi qabu. obsi. Yesuus ergamaa ta'uu isaatti ni amantaa? Ayyee taate abdii itti fufi haa maaltu jira reeka kana caala. Shaadatti itti fufi. Qabsiisa sume qabsiisa. Khayr inshaAllah. Yalla itti fufi. Qabsiisa wallahi qabsiisa. Ani Oromiffaan qabsiiseera. Qabsiisa rakkoon qabu. Bismillah. Nyaadhuuree har'a bakka. Eeshi viidiyoon baa'uusaa. Abbaatu erganoo adda. Jedhan uffadha kaa rabbi darajaa tana nuu kennaniisa. Rabbi sii kennaniisa kan. Dhufeensi cinaa taa'afachu bareeddu ishee. Isiidhuma dhiisi bro. Eeyyo akkasumatti isiidhuma dhiisi. Baarakallahu fiik. Ijoollee koppi linkii godhaa sidan gansanii man. Salaam. Kaas. Haya, bareeddu. Baay'ee Nagaadha miireeti. nagaa ta'e. Shaadaa qabachuudhaaf qophiidha miiree. Eeyyeen Ila gaafa shaadaa qabattu wanti biraan barbaachisu bataskaana dhaqanii cuuphamanii kiristinnaan naatii midhaamni sun islaamummaa keessa hin jiru. Sababbiin isaa ilmi namaa kamiyyuu jalqaba islaamummaa dhumarratti dhalate. Laakiin guyyaa keessa gariin nuti xixiqqoodhaan maatiin nu kafarsiisanii dhaqanii nu cuuphanii. Amantaan amantaa cuuphaadhaan fudhannu osoo hin taane amantaa rabbiin kenna nuuf kennedha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ammallee atiin kuni amantuma jalqaba irratti dhalatte sanittidha kanatti irratti deebitu jechuudha. Bas laa ilaaha illallah jechuu bichaadha waan biraan barbaachisu harka kee kan mirgaa ol qabi. Ashhadu Ashaadu allaa Allah ilaaha ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashaadu anna anna muhammadan Muhammadan rasulullah. Rasulullah. Ani ragaan baha Ani ragaan baha haqaan gabbaramaan haqaan gabbaramaa rabbii malee hin jiru. rabbiin malee hin jiru. Nabi Muhammadis Muhammadis ergamaa rabbii fi ergamaa rabbii fi garbicha rabbii ta'uusaa garbicha rabbii ta'uusaa ragaan hin ba'a. ragaan hin baha. Akkasumas Nabi Iisaan Akkasumas namni Iisaa ergamaa rabbii fi ergamaa rabbiitii fi garbicha rabbii ta'uunsaa garbicha rabbii ta'uusaa ragaa nan bahe ragaan hin bahee mirkaneeffadhee fudhadheera. mirkaneeffadhee fudhadheera. Allahu akbar. Kanuma laal shaadaa rabbiin irratti gadisi haadhaabu. Waan biraan qabdu islaamummaan tuni rabbiin irratti gadisi haadhaabu. Rabbiin sabaata siif haa kennu. Jabaadhu amantuma jalqabaati itti dhalatti irratti dhufte akkuma duratti siin jedhe. Laakiin islaamummaa kana fudhachuu keessatti chaalenjii waan adda addaa jiraachuu danda'a. Wanti islaamummaan tun itti hayyamtu awwalli ishee barumsadha. Barnoota baradhu. Awwala irratti akkuma shaadaa laa ilaaha illallah jettee rabbiif ragaa baate ittaansee maaltu jira salaata jira. Garaagarummaa nuufi kaafira gidduu rabbiin basmara godhee teechise maalidha wanti adda nu baasu awwala irratti akkuma laa ilaaha illallah jenne salaata kenna. Yoo nuti hin salaanne isaanumaanuu qixadha waan ta'eef. Kanaaf ittaansuudhaan salaata kee tartiibatti galfadhuutiniini salaata kee salaati. Islaamummaa kana musliimtotaan hin madaalini. Namni si cinaa jiru yoon salaanneyyuu ati isaan irratti jabeessuu qabdaa caaltee argamuutiniin hin qabdaa. Maaliif amantaan kenna amantaa rabbiin nuuf kenne kan namni nuuf kenne miti namaan hin madaalamtu eenyumaan hin laalini eenyumattis hin hidhatini kan atitti hidhatuu qabdu karaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofadha.
akkasumas dammoo barnoota akka irratti jabaadhu maaliif awwalli rabbiin quraana yoo buusu maalidha iqraadha suuraa iqraati suuraan iqraatun jalqaba irratti qara'etti laa ilaaha illa allah tunillee maanaan ishee maalidha al ilmu ilmii qabaachuu beekumsa irratti haajamti kanaaf jechaatiin jabaadhu barnoota kee baradhu dalagaa irras yaa ta'u bakkoota dalagaa wantoota adda addaa jiraachuutiin hin danda'a laakiin yeroo xiqqoo daqiiqa 30 yaa ta'u hanga ta'e barnoota kan keetiif yeroo kenni akkasumas karaa kee kan sii qulqulleessu salaatadha kan rabbi walitti si dhiyeessullee salaatadha kanaaf jecha salaata kee irrattis jabaadhu rabbiin sabaata siif haa kennu rakkoo dhiphoo jirtu yoo jiraatillee rabbiin siif haa salphisu jabaadhu yoo obsan bakka yaadannii gahanii kanaaf jabaadhuun isin jiraatti fufa abdii